hafuura qulqulluu waaqayyo tokko ameen. Waaqayyo kan isin jaallatu sinis waaqayyoon kan jaallattani. Jaallatamtoonni maatiin waaqayyoo hundumti keessan bakka jirtanitti nageenyi waaqa keenya gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus kiristoos isiniif tauu ta'u akkam jirtu. Galateeffamuun amala isaa kan ta'e waaqayyo abbaan keenyaa Dhiigii keenya dhangala'uu lafeen keenya cabuu foon keenya buruqquu nu baraaree jaalala sa'atii farara sa'atii nu eegee yeroo kanaaf sa'atii kanaan kan nu ga'ee galannii fulfinni guddaan isaafaa ta'u. Iddoo maqaan isaa waamamutti maqaan kan biraa nafne haadha hundumaa keenyaa kan taate qulqulleettii giiftii keenya maramii waaqayyoodhaan gaditti uumama hundumaa olitti immoo maqaan kan kabajame nuufaa ta'u. Jaalatamtootaafi kabajamtoota maatii waaqayyoo guyyaa har'aa kan akka jaalala waaqayyootti kan nuti walii wajjiniin barannu waa'ee ayyaana guyyaa har'aa ta'a. Waaqayyoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos sooma faasikaa kana nagaa fayyaadhaan nu jalqabsiise, walakkeessa isaatiin baga waaqayyoo hunduma keenyatti nu ga'e. Egaa ayyaanni guyyaa har'aa.

Hanga lakkoobsa xumuraatti yoo dubbisne waa'ee hayyaana guyya har'aa kanaa nutti ibsa jechuudha. Egaa har'aba ittiin dubbadhu anaaf akka laatu, isin immoo qalbii ittiin qabattan waaqayyo siiniif akka kennu, biyyamaaf jaalala waaqayyo gooftaa keenyaa nuuf ta'u jecha barnoota keenya yeroo itti fufnu tulluu ejersaa jechuun mukni ejersaa gurguddaan umurii dheeraa. lakkoobsisan tulluu mukii kun irratti argamanii jechuudha. Egaa tulluun kun biyya Yerusaalem keessatti kan argamu ta'ee Yerusaalem gara bahaatti tulluu argamudha. Maqaa dabra zayit yookaan tulluu ejersaa jedhu kanas kan argate jecha lamarraati. Tulluu kan jedhuuf muka ejersaa kan jedhu. Egaa kanarraa kan kaase afaan gi'iiziidhaan dabra zayit yeroo jennu afaan oromoodhaan immoo tulluu ejersaa jenna. Amma waa'ee tulluu sanaaf waa'ee mukaa osoo hin taane bakka kanarratti maaltu e, ta'ee maaltu raawwatamee kan jedhuti akka jaalala waaqayyootti walii wajjiniin ilaaluu yaalla jechuudha. ያለተምቶ ተማቲ ዋቀዩ አያነ ጉያ ሀራ ወለከሰ ሶማ ፋሲካ ካና ጉያ ደብረዘይት ዘይት ዮካንሞ ጉያ ቱሉ ኤጀር ሳጀት ከንሽን ከበጁፍ ሰበብ መታሳ ደንዴ ከብ እንስ ማልን የሮጀኑ ጎፍታን ከኝ ፈይሳን ከኝ ኢየሱስ ክርስቶስ ዋየ ዴብየ ዱፉ ሳቲ መለቶ በረዱማ duka bu'oota isaatti kan inni hime tulluu kana gubbaa taa'eeti egaa Wangeela maatii hoosboqonnaa 24 yeroo laallu duka bu'oonni kiristoos gara isaatti dhihaatanii yaa gooftaa guyyaan dhufaatii keetii yoomidhaa yeroo guyyaa dhufaatii keetii immoo kan mul'isu mallattoon maal fayii jedhaniitu gooftaa keenya fayyisaa keenya waaqayyo keenya. Iyyasuus kiristoos gaafatan gaafatani. Gaaffii isaan gaafatan kana kan inni tarreessee yookaan immoo ifa godhee kan inni isaaniif mul'isee tulluu kana gubbaa irratti jechuudha. Jaalatamtoota maatii waaqayyoo. Kanaaf egaa torbanni itti aanu kun tulluu ejersaa jedhamee akka mana kiristaanaa amantaa ortodoksi tawaahidootti yookaan ortodoksii waloomaatti kan beekamu yeroo ta'u torban kana keessa mallattoo dhufaatii gooftaadhaa waa'ee lammaffaa deebi'ee dhufuu isaatii torban keessatti barannuu jechuudha. Egaa waa'ee mallattoo dhufuu isaa waa'ee dufaatii isaa lammaffaa barachuu keenyaan fuula dura dhufaatiin gooftaa bakka meeqatti qoodamaa kan jedhu meedura walii wajjinaa ilaalla. Egaa dufaatiin gooftaa keenya Waaqa keenya fayyisaa keenya Iyyeesuus Kiristoos kitaabni qulqulluun akka nutti nuttimuu fi manni kiristiyaanaa keenya akka nu barsiistutti bakka lamatti qoodama. Inni tokkoffaan isaa isa jalqabaati. Inni lammaffaan immoo isaa isa lammaffaati. isaa isa lammaffaadhaaf bu'uurri isaa isa jalqabaati waan ta'eef, mee waa'ee dhufaatii gooftaa keenyaa isa jalqabaadhaa waliin haa ilaallu. Jaalatamtoota maatii waaqayyo Wangeela Yohaannis boqonnaa kudha lama lakkoofsa afurtamii lama irratti sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Addunyaa fayyisuudhaan malee itti murteessuudhaa anin dhufne jedha. Gooftaan Iyyasuus Kiristoos gara addunyaa kana dhala namaa fayyisuudhaaf akka dhufe abbaan wangeelaa qulqulluu yohannis wangeela kan barreesse sagalee waaqayyoo akkana jedheetu dubbate inni gara addunyaa kanaa kan nuufe namatti murteessuufi tuun ta'in nama fayyisuudhaaf gara addunyaa dhufee jira kun isaa jalqabaati sanyii cubbuu nutti dhufe. balleessa abbootii keenyaan cubbuunitti dhufe irraa nu fayyisuu gaafa barbaadu waaqayyo foon dhala namaa uffatee gara addunyaa kanaatti dhufe inni kun dhufaatiisaa isa jalqabaa jedhameetu beekama qulqulluu qaawuloosis ergaa isaa mucaasaa isaa hafuuraa kan ta'e timiitiiwwan qulqulluudhaaf ergaa isaa jalqabaa boqonnaa tokko. lakkoofsa kudha shan irratti akkana jechuudhaan dubbate. Cubbamoota fayyisuudhaaf Iyyasuus Kiristoos gara addunyaa kanaa dhufee jedha. Egaa dhufaatiin isaa inni jalqabaa kun warra sanyii addaam irraa kaasanii badii addaamiif heewaan dalaganiin cubbuu daddarbaadhaan mucaa namaa irratti dhufe du'a mucaa namaa irratti murtaa'e dhufuu isaa jalqabaa sanaan nurraa balleessa. Egaa dhufaatiin isaa jalqabaa kunii dhufaatiin isaa inni duraa kunii mucaa namaa fayyisuudhaaf akka inni dhufe nu ibsa jechuudha. Jaalatamtoota maatii waaqayyoo kanaadhaafi yeroo dhufe sana sababa cubbuu keenyaaf akka cubbamaatti lakkaawame sababa balleessaa keenyaaf yakka dhalli namaa yakkeef yakkamaa ta'ee pilaaxoosii fi qayyaaffaa fuula duratti haannaadhaa fi qayyaaffaa fuula duratti himatame jaallatamtoota maatii waaqayyo. Sababa keenyaadhaa fi gonfoo qoraattii yookaan gonfoo qoree mataa Mataasaatti kaawwate jaalatamtoota maatii waaqayyo kanaaf waaqayyo arraba kan namatti huume akka nuyi dubbannu kan nu godhu nuun akka dubbannuuf arraba kan nutti uume waaqayyo sababa keenyaaf hin callise akkuma hoolaa yeroo rifeensa irraatii muran. Calluma akka isheen jettu calluma akkuma jedhame Waaqayyoo sababa keenyaaf kana hunda fudhate. Egaa sagalee Waaqayyoo keessatti yeroo laallu Isaayyaas boqonnaa shantamii sadii lakkoobsa afur irratti dhugumatti dhukkuba keenya fudhate jedhamu. Kan lakkoobsachuun irra ture nuyi kan balleesse nuyi. dhufaatii isaa jalqabaadhaan garuu sababa keenya dhukkubsataa. isaayaa shantamii sadii shan irrattis badii keenyaan madaa'ee jedhu madaa'uun kan irra ture, rakkachuun kan irra ture uni ture garuu sababa balleessaa keenyaadhaa fi hin madaa'ee akkasumallee ni dhiphate ni gidirame garuu. hin dubbanne harrabasaa hin saaqqannee hin jedha jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii waaqayyoo ba'aarraa nu boqochiisuuf boqonnaa nuuf kennuuf ba'aa keenya baate nu boqochiisuudhaaf inni ofii ba'aa keenya hunda baate. du'a jalaa nu oolchuuf du'a keenya due kufaatii jalaa nu oolchuuf lafa kufne nu kaasuuf kufaatii keenya nuu kufe foon saaf dhiigasaa nyaannee jireenya bara baraa akka argannuuf sababa keenyaaf jedhee hin beela'e sababa keenyaaf hin dheebote haddooftuu dhangaggaa'a nuun bishaan qulqulluu nu obasuf. bishaan jire nu obasuf. Budde na barabara nu kennuf. Fonsaf iga isaa nuu la Sababa ke nya Sababa ke nya ebut. maatii waaqayyo to tamati Lama. Rufatin sa inni dura. Kanafida. Ufati saa inni dura rakkinaa nu suufii dha jaallatamtoota maatii waaqayyo kan edda waliin ilaallee booda dhufaatiisaa isa lammaffaa dhufaatiisaa isa wangeela maatiyoos boqonnaa diddami afur lakkoofsa tokko kaasanii kan barattoonni gaafatanii kan duukaa bu'oonni isaa gaafatanii mee kan ayyaana. Hulluu ejersaa kanaa wajjin wal qabatu isaa isa lammaffaa immoo haa ilaallu maatiiwwan waaqayyoo dhufaatiinsaa inni lammaffaan kun garuu akka isaa isa duraa miti akka isaa isa jalqabaa miti dhufaatiinsaa inni lammaffaan kuni garuu dhufaatii addaati sagalee waaqayyoo gubbaa irratti akkana jedha. Raajii Zakkari'as boqonnaa kudha afur lakkoobsa afuriitii hanga lakkoobsa ja'aatti sagaleen Waaqayyoo akkana jedha. Guyyaa sanatti Waaqayyoo miilli isaa tulluu ejersaarra ni dhaabbata. Tulluun ejersaasi bakka afuritti gargar. Ni baqaquu bakka afuritti gargar ni tarsa'u Waaqayyoo qulqulloota isaan marfamee qulqulloota isaa waliin ni dhufa jedha. Maatiiwwan Waaqayyoo kuni dhufaatii isaa isa lammaffaadha. Dhufaatiin isaa isa lammaffaan kuni kabaja isaatiin dhufa. ulfina saatiin dhufa surraa isaa guddaadhaan dhufa haalli itti dhufu sodaachisaadhaa fi naasisaadha kanaadhaa fi tulluu irraa miilli isaa hin dhaabbata tulluun ejersaa iddoo afuritti gargar ni dayya'u jedhu. jaallatamtoota maatii waaqayyoo egaa eegaa dhufaatiinsaa inni jalqabaa nu fayyisuuf kan nufe iddoo keenya gidiramuuf kan nufe ba'aa keenya baachuudhaaf kan nufe yeroo ta'u inni kun garuu kabaja isaa surraa isaa guddaadhaanii akka dhufu sagaleen waaqayyoo nutti hima. faaruu abbaa keenyaa qulqulluu daawwit boqonnaa afurtamii sagal cuftuu shantama lakkoofsa lama gubbaa irratti akkana jedha. Kabaja surraadhaan tsiyoon irraatii mul'inatti ni dhufa. Hin callisus abiddi xabgodhee nama gubu fuula isaa dura jira jedha.

Kabaja isaa guddaadhaan mul'ata kabaja isaa guddaadhaan dhufa ibiddi nama gubu fuula isaa dura jira jaalatamtoota maatii waaqayyo. Ibidda kan jedhame kuni qulqulloota isaatiif jireenya bara baraa kan laatu cubbamoota immoo kan isaan gubu qulqullootaaf jireenya bara baraa gammachuu bara bara kan aalchisu.

isaa waaqayyo ni qulqulleessa qamadii gombisaa isaatti ni galcha habaqii hibidda hin dhaamneen ni gubaa jedhamee barreeffameetu jira egaa gaafanni lammaffaa dhufu egaa gaafanni lammaffaa deebi'ee dhufu dhufaatii isaa isa lammaffaa kanatti qamadiidhaaf habaqii gargar baasuudhaafi afarsaan harka isaa keessa jira obdii isaanii qulqulleessaa warra qulqullootaa yookaan immoo warra qamadiitti fakkeeffamanii isaaniin gombisaatti isaatti yookaan mootummaasaa bara baraanii dhaalchisaa warra habaqii fakkeeffamanii cubbamoota garuu garaa ibidda bara baraan isaa hin dhaamne bara

saa inni lammaffaan kunii baay'ee sodaachisaadhaa fi baay'ee kan nama naasisudha kanaafii abbaan keenyaa raajaanii milki'aas raajiisaa boqonnaa afur lakkoofsa tokko irratti akkana jechuudhaan dubbata kunuu guyyaan akka gomjii ibiddaa gubu ni dhufa. of Tulton Nuifi, Chobam habaqii ni Tau, Guyan Nufu Nufa Isakuni, Esani Soda Chisada, Havaki Sana, ni Sati, Negubajet, Havakim Kun isaa ni gubatu Guyadufati Sa, Negubatujet, habaqii kan Kanjedamu, warra akka seera waaqayyooti hin jiraanne warra harka isaanii keessaa qophaa'anii qophii hin qabne warra gaabbiidhaan gara waaqayyooti hin deebine warra foonsaaf dhiiga isaan fudhanne warra akka sagalee waaqayyooti jiraatanii fuula waaqayyoo duratti hojii gaarii gudunfatanii hinqabne Isaan habaqiitti fakkeeffamu habaqiin suni guyyaa sanaa ni gubatu jedha jaallatamtoota maatii waaqayyo habaqiin kuni guyyaa sanatti ni gubatu raajaan waaqayyo kun kan waaqayyo isatti mul'ise akkana jechuudhaan guyyaa dhufaatii gooftaa isa lammaffaatti waan gaafa sana ta'u haala kanaan dubbateetu jira kanaaf egaa.

hidhamee jennaan dhuftanii na isin eebbifamtoonni ijoolleen abbaakoo addunyaan kunituu hin uumamin yaadi namaa kan keessa hin beenne waaqayyo ijoollee isaatiif kan inni qopheesse kottaa mootummaa abbaakooti dhaalaa isaaniin jedha jedha kuni gammachuu warraa. Qulqullootaati akka abbaan keenyaa abbaa yaa'i qiddaasee isaa gubbaa gubbaarratti akka inni dubbate kuni gammachuu qulqullootaati lakkoofsa boqonnaa digdamii shammaatiyoos lakkoofsa digdamii afurtamii irratti immoo warra cubbamoota warra re'eetti fakkeeffamaniin. Gara bitaatti galagalee akkana isaaniin jedha isin saani njeda. Isina bara mwona na. Arga ko dura fagata. Erga Gara ibidda bara baraatti ati beelaee Bele. Gara ibidda bara bara ati adema. Bele edu fejen nam bele nam bavne. Ebut edu vnan

kanaaf egaa yeroo sanatti bo'icha guddaatu ta'a bo'icha faayidaa hin qabne kanaaf yeroo sanatti gadda guddaatu ta'a gadda faayidaa hin qabne yeroo sanatti iyya guddaatu ta'a iyya faayidaa hin qabne yeroo sanatti imin akka bokkaa yookaan immoo akka bishaan akka galaana gannaatti ni roobaa. garummo faayidaa in kabu jeda kanab jalla tam to tamati wa kayu rufati kuni inni duuka kabu on nigavatan in nigo of tanisimo malato rufati sati hime kun baayee kan nama sodaachisu warra paani vgamma chuguda. Wurrahin kop of naasuu cimaa kan ta'e waan ta'ee ta'eef yeroo ayyaana kana ayyaanessinu anaaf isini guyyaan nu gooftaa ga'eera qophoofne irra moo hin qophoofne kan jedhu ammuma kana akka itti yaannu yeroo nu yaadachiisudha. Jaalatamtoota maatii waaqayyoo kanaaf egaa wangeela maatii boqonnaa boqonnaa afur lakkoobsa diddama irratti akkana jedhe baqannaan keessani guyyaa Guya san batada akka intane. Jabat dati kadada. Mati wan kan jedhame Akka bokkaa gannaa sagaleen waaqayyo wakayo nutti roobu akkuma bokkaan boka roobee sanyiin robe. biqilee ija naqatu ijanakatu. Anafis sagalee waaqayyoo nutti dubbatameeni sagalee waaqayyoo nutti lallabameeni itoo nuyi ijan naqatiin yoo gooftaan nutti dhufe dagannaa keessa ituu jirruu itoo nuyi hin dammaqin yoonni nutti dhufe salphina cimaadha wanta ta'eef jabaadhaa kanadhaa jedhe guyyaa sanbataa hin ta'in jedhe guyyaa san bataa jechuuni. guyyaa itti guyyaa ja'a waaqayyo uumama uume guyyaan itti boqote dhala namaafis guyyaa boqonnaati jedhee guyyaan ni kaayeedha egaa guyyaan sanbataa guyyaa boqonnaati jettanii hojii waaqayyoodhaaf dammaquu dadhabdanii itoo isin bashannantani itoo isin guyyaa boqonnaati jettanii of daggattani jirtani dhufaatiinsa akka tasaa. akka isin irra hin baane of eeggadhaa jabaadhaatii kadhadhaa jedhe. Jaalatamtoota maatii waaqayyoo kanaaf anaaf isin dhufaatii isaa lammaffaa kanatti akka hin daganne dammaqnee akka jiraannu rakkinni akka nutti hin dhufneef jabaannee waaqayyoon kadhachuutu nurra jiraa jechuudha. Dhumarratti egaa kanaafi mee gara ofii keenyaatti haa deebinuuti mee gara ofii keenyaatti haa dhufnuuti mee sagalee waaqayyoo kanaan ofii keenya haa daalluuti mee anaabesinii deebi'ee dhufuu ilma waaqayyoo deebi'ee dhufuu gooftaa keenyaaf kan qophoofne hammamtaana taana gaaffii gaafatamnuuf. deebii kan qopheeffannee hammam keenya taana jaallatamtoota maatii waaqayyoo nuti warra filatamaniidha moo nuti warra hin filatamneedha nuti ijoollee abbaa koo irra eebbifamtan kan nuun jedhamuudha moo isin abaaramoo nanaa an isin hin beekuu narraa fagaadhaa warra ittiin jedhamnuudha maatiiwwan waaqayyo carraa kana lamaan qabna carraa lamaan kana keessaati nuti warra bitaati bitaatimoo warra mirgaati gaaffii kanaa meesinii fandhiisa sammuu keessan keessa naannessaa itti yaada maal gudunfannee harka keenya keessaa qabna fuula waaqayyoo kan nu dhaabachiisu hojii gaarii maal hojjennee fuula waaqayyoo kaawwannee jirra. maatiiwwan waaqayyo kana isinii fannisa deebiin isaa garuu harka koof harka keessan jira ammas guyyaan hin dhiine ammas yeroon hin dabarre jaallatamtoota maatii waaqayyo ergaa qulqulluu paawulos gara saba qorontoos isa lammaffaa boqonnaa ja'a lakkoofsi lama akkana jedha kunoo

Namummaa keenya akka qopheessinu itti yaaduutu nurra jira. Waaqayyo hunda keenya yaada akkasii nama yaadnu nu a taasisu. duma irratti barumsa keenya yeroo walitti qabnu yeroo goornu dhufaatiin sa'a inni jalqabaa fayyina keenya xumuruudhaaf dhufe akkuma waadaa seenee foon dhala namaa uffatee badii addaamiif keewwaniin nurra ga'e. nurraa ajjeese du'a nurraa kaasee tumureera inni lammaffaa inni dhufu garuu madaalliidhaaf dhufa madaalliin kun anaafisin kan keessatti qooda fudhannu anaafisin kan keessatti hirmaannu madaallii kennuudhaaf dhufa gaarii kan hojjetaniif gatii isaanii hamaa kan hojjetaniif adaba isaanii kennuudhaaf dhufa.

amala sagalee waqayyo ija qachu agarsiifnu agar isa madalamna isa nu madalu dabdufa akka ka oji kenyat gati kenya nu kennu dabdufa kana abjalle tamto tamati waqayyo jabanne damakne hadaban hinnu fa waqayyo hinturu kana dafa nafisin guyyaa dhufaatii isaatii akka hin salphanne hammuma kana qophoofnee eeggachuutu nurra jira wangeela maatii hoosbo qonnaa diddamii afur lakkoofsa furtamii afur irratti akkana jedhee nutti dubbateera inni afaan isaatiin qophaa'atii jiraadha ee maatiin wanuuaaqayyoo qophoofnee ha jiraannu.

bakka ka'ame irratti imaanaatti kenname irratti hojii dhiisee hojjetaan argamu gaafa gooftaan saa akka dagu akka tasaa isa irra bahu namni sun rakkina guddaatiisa quunnama hin reebama aangoo isaa irraa hin molqameedhe maatiiwwan waaqayyo kanaaf dagachuun nurra hin jiru of hin dagannu. Of dagattanii taa'unis nurra hin jiru kan hin qorromne qurbaanaan haamurtoofnu kan gaabbiin galle gaabbii haa gallu sagalee waaqayyoo dhageenyeen ija soddoma ija jaatama ija dhibba naqachuudhaaf haa tattaafannu. Walumaagalatti egaa ayyaanni dabra zayitii yookaan ayyaanni tullu ejersaa kun kana of keessatti qabatee jira. Dhufaatiin isaa. Bifa lama jenne inni jalqabaa nu fayyisuuf isa dhufe inni lammaffaa kun garuu murtoo kennuuf isa dhufuudha. Kanaaf maatiiwwan waaqayyoo dhufaatii isaa isa jalqabaarraa akka hirmaanne dhufaatii isaa isa lammaffaa kanarratti akka hin salphanneef amantii keenyaan jabaanne jabaannee jiraannu Egaa torban kana kan nuti barannu kana jechuudha. Manni kiristiyaanaa keenya kan nu barsiistu kana jechuudha. kanaaf dubbii waaqayyoo dhageenye kanaan qophoofni akka jiraannu waaqayyo hunda keenyanu haa gargaaru ayyaana walakkeessa sooma keenyaa ayyaana dabra zayitii tullu ejersaa kanaan kan nu ga'ee ayyaana ifa du'aa ka'uu isaanis waaqayyo hunda keenya ittiin nu haa ga'u kan nu barsiise kan nu gorse waaqayyo keenyaaf galannii fulfinni guddaan isaafaa ta'u.